Ya ada babu. Ye. Dari gada fi kamay. Nor meta. Itong keso mata karkarote. Dapat udah pun bahasa mana no kongko na sa chitir kisena ambisubi. Ebe. Ano wate? Kanan sinjaru. Baik. Ganame sademte. Nama tudung ya fosha sana tarad ayuna chidaki. Achindeme. Chidemte. Bari na chideme dia biasa nagi si dedi sambari what es angkai what es? Ano wa dumadageni. Baik na badi. Waye fosha kana. Ati demte kaffalte dhufuna chiwam baay'eetu taadhanii yaakinaatii kono waman dhageen. Baik. Batuta. Akkatti namni sooromee dhumeen bira geensii jedha. Dhugaayita. Dhuguman siin jedha. Maanyi makamittiinidhaan nutti mikamaali. Sareen nu qabee nu siin sooromna. Meedhuma kanan siin jedhu. Qarshii dhumti siin walitti buusaa jirtani. Meeqa geesseetti laataan siin jedha. Ani qinaaxxiin kee oduu keessaa maalittan beeka dhaqee guyyaa ishee gaafa geessu birriitti hin darbanne. Dhaaba isaan dhaabbatan immoo walii galtee irratti immoo hin argamne. Malee warra birrii qabu beekamsi akkasii warra qabnaa machi keessaa warra birrii qabu. Meeqinaatti ati silaayi dhiise ati silaa maal beektaan siin jedhe yookaan sabba tokko keessa yookaan immoo kiisiidhuma kee keessaa fuutee kaffaltee naan dhuftee biyyi sooromee dhumeeraan siin jedha birrii kana. Birrichaan. Birrichaan siin jedha. Maalatiin dammati. An kana quban qabu. Hin beeku man kana akkam godhuudhaan himee siin lafa siin dhagee iddoo bishaaniittis iddoo qoraanittis waa meeqa dhageessu. Ati silaa maal beektaa silaame? Hin beekuun jedhe natti himi. Maarree sitti maan jira yaada namaan tuffatiiniiti. Amma ituma waan biraa dhabame mee? Xurumbaa fuufuun dandeessamti. Maalani gootummaa koo dhagaanii xurumbaa fuufuutti nakaanii turani makkan qeerransa waraanee dhagaanii. Qeerransa waraaneedha man qeerransa du'aadha malee ol ka'ee gakka'ee meeje engadee gajjallaanii qeerransa tokko du'ee ciisa fuudhee neebootti qadaade. Maalo isa du'e. Goota manni goota. Kan du'e sumatu nan jaju malee haadha baaburaani goota. Yaa abbaa manaa ko. Goota manni. Isa du'e jees. Utuu haasofnu kunoo sooroma ittiin yaadachiifte. Kuno dhugumaatii warri bakkeen soorome jajjaati. Abbaa taanaa faayitaa. Arambullee qabani. Bakkeen ganga engada fincaaniif gadi ba'eeni. Qullaa isaa fi galaa bakkeen duuban. Waraabessa qaba. Anoodha engada diriiqaa kan dubartootaa gaafa deemnu. Haati manaasaa shittoo isheen dibattee jawwee jedha. Isa jala bultii mini. Isa jala bultii kanaaf kana itti. Ngabaam tani ijoollee. Ayawat, juri hajarana. Gara di choti, Oriya fanni, dirre balla sanatti oriin keenya kaloo sanarraa dheeddi. Laga keessa damma kutannee nyaanna. Amma lubbuuma keenya futtii kutuu malee wanti nu hafe hin jiru. Lafti damma nyaatan hin jiru. Yeroo kan dhadhaa afaan keenya dhagaa afaan nu kaa'ee. Kottu jennee ofitti qabne kan dinnicha warra dinnichaan qaaqooseetu nu qabate ayi. Yaa ijoollee beerri gammachuuni gammachuu isa kami akkasitti nu sakaaranii miila nu xaxanii kunoo fuula gammachuu fuunee baanee gaddaan gurraachaanii guyyaan halkan nuti ta'e kolfayyuu arginee hin beeknu amma immoo mahal godharee waa dubbachuun hin cima yeroo ammaa kana bara qabaate buqqeen iyyuu dhagaa cabsiti jedhani buqqee baay'ee dhagaa cabsa. Nama waan itti bu'e widuudhaatiyyuu waa nyaatu akkuma jedhan sanatu isatu utaalee nurra gahe malee. Utuu kunnootti jennu kunnootti ta'e asuma ba'ee asumatti nutti qajeelii sammuu keenya nu waggaragalche. Obaa keenya baay'ee keenya baranaan beekamtu yookaan fuudhee hin qabnu silaa fuudhee banaan qabnu kaanillee fuudhee haadha manaasaa biyya ormaatti ergee as taa'ee horii isheen ergite kilgoreetiin garaa dhiibee ta'a
Mukuma hitu korri taate lafa nu geesse nu saayii warra ergate ilaalla kafala maalii qaba miti yoo ta'u baate kan waramaa erganna malee keenya baranaan beekamtu. Gurba bucaalan yaa of gaa'u waay beeka gootu ol kootuuti miidhaan biratti ol deebii siin jedhe ani immoo mana boqin haadhi tokko dhaqeeni deebi'ee dhufa. Yoon achi dhaqee dhufa isuma kotokkotee akka inni haadha manaa isaa achitti ergatu godhu malee wanti itti ilaalaqee lama dhugan hin jiruufan jedhe akkuma mana boqin haadhi isaanii dhaquu suuraa wayya. Gabaabtanii ijoollee. Maali namicha kecellaa mana keenyaa sana isa warra haaraa galeessa. Bayi. Haadha manaansaa biyya alaa deemtee siin jedha biyya alaa deemtee hojjettee kunoo mana maal fakkaatu hin argine mana dhagaa. Argeera. Nammoo haadha manaasaa ergataa sooromaa jedhanii yaaqinaattii gosa kanas sitti ni madhee tanan si barbaadaa ture. Gaayita. Eeyyee. Sai dubartoonni bakkee naamuna aduu dhuguma seetee. Maal munaaguun siin jedhes. Ilaa durii kana saamu biyya alaatti kan ergamu bunaa fi gogaadha. Malee dubartiitu ergama biyya alaatti miti. Biyyi kun kan isheen ittiin beekamtu gogaa fi buna erguudhaani malee fayyuma sanamni yamaaloo borimmoo na argitamni amma harree erganii sooromachuutti qabu dhageessa. Maali? Arraba kooraa rifeensa buqqif. Maali deemnee moo hojjennee yoo sooromne rakkoonsaa maalidhaan jedhee? Lakkii. Yoon deeme maalidha rakkoonsaa? Ilaa sobanii anaaf siin gargar baasuuf jedhanii takka jedhu dhuguma seetee. Maaltu gargar nu baasaa qinaatti deemeeni? Homaan jedhu giddiin qabaatiniiti asuma hin sooromna maal onyoo jenna agabu bulleerraa namaa gadi ta'anirra bakkee bulleerraa kunoo laafoo ta'e isaa kunoo furnoo fakkaatu bakkeena illimitti goone qonnee nama taana malee dulluma keessa biyya alaatti joortee maal buuf. Qonnee dadhabne amma maal ta'a akka isaanii yoo deemne hojjennee siin jedhe. Warri qe'ee qabu deemu kun ijoollee durbaadhatu warri ergachuu barbaadan ergatananoo halkan tokkoof akka tina biraa deemtu barbaadu. Kunoo malaame gadda gajjallaa kana ijoollee 8 qabdi. Anoo akkamiin ta'a gaafa sanan jedhe. Maaliiti naa malee bishaan siin dhugamuun jedhe. Ijiyyuu gargar naan banamuusi malee bishaan mitiiti ijayyuu gargar hin banatu. Jaalala keessa argineerra dhiisine. Yaani akkasii jaalladhutu sobaa bootiyyuu. Maal akkasii jaalladhu aduu beektaa akkasii jaalladhu haadha baabura silaan hin jaalladhuan. Maal na jaallattaa duukaa dura fee yaaqinaatii koo. Gabaabtanii ijoollee. Soo. Eewni laata. Mee laali mee yaaqinaati. Ooluma deemaa. Agna dhufu akkuma si jettan dhagaayitu haalaadan tole baalaaluma haadha baabure akkam jirtu dhagaadhaay baala ijoollee jaarsisla duddaa qabataniituma dudda maalii jira baali ekiraadhuma taane ekiraa qofa hedduu baali akkam ijoollee dhagaadhaay dhagaayitu deemtu biiluma dhagaa deemtu ganamaan biildi dhagaalee sajiraa miti gaaraama kanaan immoo manuma tureeni yaadaan iddoo meeqani ta'e samii yaabee samii gadi bu'ee biyyan hin dandeen jiru waa'ee yaadaa maal godhu waa gurra na bu'ee nanan dhufee sinitti muyyuu namni jiru miti isinumatti ni magaa maaltu jira anumaaf jaatii koo jira tole amma waatichi immoo waa nama gammachiisa waan qalbii namaa fuudhu taanaan namni rafeen buluu yeroo magaa abbaan lataa waa babayyeessa fuyyee dhufa duruu dubbii xaxame isintu furgaasa. Dhugaa kee jette amma nan isinitti muudhufe dubbii gurra na butte kun shamarrani uummanni funaanee biyya ormaa biyya alaaboo baay'ee achitti ergan kanani ati silaaga rakkoon morma si qabdee si ajjeesaa jirti jechuufani. Abaalata. Elaa kanuma siin jedhe. Godhaa miti laa abaalatame waan rakkas haasoftee hin beektota irra malee. Yee abaalata eenyumaan erguu barbaadeen jedheen. Inna jedhe. Atis yaa mucaadha rakkinni fuudha qabeessi. Yee
Maaltu si hiisiisa? Asirtaan jedhe. Lakki anoo maqaleen jira. Ani kanan siin jedhe. Manatti natti bal'atee naannoo nyaachuuf kee hirribaa gaafa damma qof biraan si dhabee been. Maalaan godha riyaati manaa namaa yeroodhaan kaatee waa hojjettee namatti laatti. Haa ta'u qofaa ciiste killee dabqitaa mawaareetan si wajjin ciisaani. Maal godhu? Wayyaa miicitaan jedhe manoo. Lakki bukoosii bukeessaan jira. Odeetti muuqatta. Hiriyaan kee kunoo qonna qotaati asii wayyaa miicita. Sannan wallaalee seetee maal yeroo isaatti qotu malee yeroo margan qotu maal jaartii koo? Maal? Yeroo isaatti qotu. Yeroo dhumti isaa yoo midhaan siin jedhe ganama moo galgalaan siin jedhe. Ati wallaaltee na gaafattaa miti yeroo qonnaa yeroo masaatti qonnaan jedhe ganamas ta'u galgalas ta'u. Qottee duuteetta. Naaleegaa waa'ee qonnaa waan nuun jedhan hin jiru. Nuun komatani waa'ee qonnaa. Mee jedhi miti. Waa'ee qonnaa oomee waa'ee qonnaa oo tokkotti himtaatiyyuu waa'ee qonnaa koo ta'e. Gabaabtaan ijoollee. Jabbiloota kooyi yaa jabbiloota odaa jala kan nama nyaatu nu keessa jira jedhe. Dhaayi waraabessi yuusaa ooleetu gaafa bakkee keessa deemu yuusaa gaafa manatti galutu hamaan mana jala jedhee hudduudhaan boolla lixee jedhan. Seen baranaa keenya matumaa horiin hin nyaattu hin gabbanneedha namni waan nyaatus hin gabbannee ta'e. Horii gadi taane akka bishaan bolbee dhabicha. Corroqeen illee kunoo obbaafatteetti nutti hafe. Gabaabtaan ijoollee. Haya garberi wacha. Mujayo kotume. Kotum den. Atami. Nagarai. Mali duba sana kate akabidda safaadhaan itti wil jechaawli gari. Bitintinaa dhufte kun maali eessa deemaa jirta gara maali? Bulbulatanii nama rabsi tureessin. Ay garberi wacha. Ana seerrabsee ofii gadi nu farrabsite. Ofii tuusi nagaadhaa miti hin jedhe. Isin ofii nagaadha miti? Sammuu si nagaa miti inni tiga ofii taasaa dhufte duba sana baate inni eessa qaartamu ofii mi'aan hin jiru mana keessatti. Maal jechuudha? Daai godaa gubbanaani haphiidhuma wayii taate baanti nyaatan hin jiru mana. Akkasii ani yeroo hundumaa maal akka yaadu beektuuf. Hin beeku. Maaliif hin fuudhina fana bal'ataan jedha. Maal ati heerumtuure? Eenyutu isinitti heeruma mala kanaan? Hin jedhi. Bara keessanii silaawaa nyaattee hin beektu fakkaata akka qilleensi bubbeen si fudhatee hin deemnee fi akkanaa gootu dhakaadhumallee fudhaaniiti asiinis as keessas kaawwadhuuti deemu malee si fudhatee deemuu isaa namu. Isini nama kan gowwoomsuu dandeessu garuu anaan hin gowwoomsitan kootii kana keessa dhokattanii. Maal jechuudha? Amma tulaalle eenyutu irra furdaadha naaf isin keessa. Isa immoo kanneen ilaaluun ni nyaka wajaalatti baasuu barbaadde hin jedhe maali kun hin jedhe nama guddaa miti isin garuu xiqqooma of hin kabajjanni. Hin fuudhe naan jechaa nama guddaa naan jettaa hin jedhe fayyaa qabdu. Namni isinitti heerumu hin jiru garuu yoo ta'e iyyuu nama guddaadha umuriin keessan deemeera deeniif du'atti dhiyaataniitu. Ana du'atti dhiyaate. Abbaa dura dhaqu rabbi beeka. Ana du'atti dhiyaate ana teessite ofittuu nama bubbeen fudhate fakkaachaa anaan immoo hin duuta naan jettaa hin jedhe. Dureettanii qallinni faashiniidha yeroo amma baay'ee barbaadamu namni meeqa qalmachuu fedhe tiiktookii fi intarneetii fayyadamaa ilaalame akka isaanitti mana ispoortiitti yeroo isaanii gubaa oolan. Ammoo eessa dhaqaa jirti? Anuma natti bolbolatee naan injooy gochuudha qaara maneessuma kooti. Sitti bolbolati? Ay manni surreen wateega. Huccuu wayii isaa ta'e mana namaa deemi jakoo dura deemi jedhe. Hin waa usii wajjin dhaabadhee haasa'u hin barbaadu yuuti. Abbaan lataa dhugaa dubbachuuf ammoo isin natti bolbolataniitti. Anatu sitti bolbolate? Maal ta'a amma tuusee kana anan na fuusanii. Ana soo garaa koo akkuma nama tokkoo na dhiibuu ta'a hin jedhe. Gurba! Gabaabtaan ijoollee.
Kechu. Maalo. Ananiati. Nagada. Ayyaran tala. Nagada. Sen me. Sen. Kechu. Oh, Maal dhageessee immoo dhufte? maali qasinii yaade kaani? Eessuma kee yaadde miti anallee maal dhimma koo qabda miti? Maaloo dhugaa akkasin jedhina daadoo akkan si jaalladhu beekta miti? Moo guyyaa guyyaa akkasitti muun qabaa? Nan sobeno. Nan taphadhe. Abbeen kee faana gaadhaan jedhe. Nagaa isaanii ta'a daadoo kun. Ishoo. Nagaa isaanii. Ishoo. Eessumni koo sararee? Kunno wayyaa dhiqaara. Maaloo Eessume? buture. Maali uffata biqilaa? Amaji. Maali midhaaniin na waamani akkamii? Fayyumaayi nagaadha. Fayyumaa. Maali itti midhaaniin na waamtu waanuma itti na waamtu dhabdee? Midhaantu hin dhufu waan waan. Qamadii maali namatti hin Qamadiin dhaggeeffadhu. Daana'uun hin nyaattu. Hin samu. Maarre. Midhaan biyya naa keessaa kan akka qamadii jira. Hin jira. Daabboo samuudha isa kana fakkaatu mee funyaan hin geenye cufannaa naaf ati baabulee koo. Qotee bulaa majaa'ibaati. Mankaanan jedhu. Wayyaamii cumu gara dulluma keessa. Ani caalaa cimaa hin danda'amu ani sumni kee. Hin danda'amu ani cimaadha. Akkati na ilaaltu banamini. Yaada baaburee gaafadhu. Amma maal wayyaamii gargaaroo yaamicha. Ibba deemee silaamoo na badee. Kottu kamaaloo. Maala macimaadhaan jennee eessumaan jookiin beektu yaannu uffata miicuun jaalladhu beektu mala koo. Joogii naaf fidiin maaloo jooggeetti. Yookiin achi jira. Mee adeessu seenu. Eessume ta'u joogiin fiddu rakkoon qabu booda miicina garuu. Nagaadha. Ala uffata jechuun barbaada buna faatu dhunne natti tola. Baaduu faatu dhunne. Maaloo wanta dhiibnu naaf fidiin mee Maaloo. araqee nu jira barbaade. Inni rakkoon qabu. Keessan ilaaleen gammadee dhaabbadhe. Taa'ime talaqa. Tolee adaadoo kan isheerran taana ala. Kana sii wayya. Taa'ime talaqa. Ati nagaadhaafi. Jira dhugaa. Namaaftaan ijoollee. Kechu. Oo Eessuma kee mee haasofsiisime. maal haasa'arraam kunoo. Amma gaadhimman qabnu anaafaati baaburee. Washakkan nama nana keessa. Dhugaan inni mana hinaafsisaam jaalladhu. Nama lama miti nama 2,000 jira itta. Akkami dhadara? Jirra kunoo dhugaa dhimma hin qabu. Nagumaaf dhuftee deemmati. Maali qinaatti mee haasaadhaan isheen gossiini buna wayiin dhaabaa. Lakki lakki hin barbaachisu noo. Buna wayiin irra sii Lakki godha. dhugaa yoo sinuma wajjinaa Irra kaayu. Lakki dhugaa barbaada. Tole sama booda dhunnata kaasuuf namaanis. Tole akkas taanaan Haa ta'u. gaarii. Haa ta'u egaa. Haa ta'u egaa. Amma akkanii kutaa 12 baradhu beektuni. Kutaa Maarree 12 akka ijoollee bakkeena. maarree akka intala boofufaa ishee ammaa qoramtee kutaa 12 Kunooti kuftee. tokko intallee wantoo. Eh. Maannoo maqaa isaa Olaani. Intala oliiqaa. Oliiqaa. Eh. Ijoollee isaan lamatu dhaqaa bahe baran. Maarree. Wayyaa wal fakkaataa. Isaaniinis. Isheen tokko jala hafeedhaan isheen tokko immoo xuruudhuma fiddeedhaan. Ijoollee meeqatu waan hin taane ofirratti raawwatiidhaan bakkee. Maali intalli obbo Badhaasaa kunoo qabxiin na jalaa feettee heerumteedhaan hin gadda kun. Ani mootonni dhagaye ilma haa ta'u. Ilmi haa ta'uudhaan fuudhiitii summii kana afaanitti qabatee nani goggosanii harkatti qabanidhaan. Bayiidha abaarsa wayituu nu qabeen jedhe. Maaloo ijoolleen rakkatte mee ati immoo akkam taate ree? Kan mucaa obboleessa keetii sin hafeessu. Hin hafee. Lakkii uumame. Kanaafuu kun amma. Malabbaasa. Homaa miti. Maali rakkoo maali inni Anaan miti saree. kaawwa ijuma abbaan baachuu dadhabe amma hundi isaanii dhandhaan dhabnaan as keeman. Akkasii. Maaloo dhiisoo maa miti. Kanaaf gaammaa daadoo ko. Eh. Anoo gaafuma manni sun na dhiphisuun mudii koo jijjiirradhan inni sin bira dhufe. Gaarii rakkoon hin jiru. Mana kana guutuudhaame yoo barbaadde kana baaburee yoo barbaadde kan gooti jijjiirran kan abbaa ishee. Maaloo wanda boonkoo babal'aadha kanuma eessuma keessi wayya kan. Angosii wayyaa. Kan kee wayyaa. Anoo meentan utuu waa muraasni nafti ta'e lubbuu ana garii hambifadheen garii sii kenna. Beekan uffata qasbu. Anoo siin kenna waan Abbaa koo barbaade. caalayyuu situ nu hubata kanaaf yeroo rakkadhu sitti Ansi nu badda. Yeroo masii ilaalu duubadhee sii ilaalama. Mee haasaa isheetti mee mi'aa bishaaniin godhiiniiti. Mee akkam immoo qormaatichi baay'ee cimaa maaloo kichi. Maanni hin cimaan hin ibsamu. Kun haasaa meessumee kana kan ciminisa. Dhiisuma. Anaannabee tokko kan qaxalee ture. Baay'een barumsa danda'a. Abbaa koo qaxaleetta dhiifta. Dhugaa jettaa. Kun immoo yeroo xinnummaa ishee mee Eh. tokkoffaa baati. Maaloo. Karaa dudduubaati malee tokkoffaa baati kunuu. yaadinaati. Yeroo namaa wajjin barattu immoo yeroo qofaa ishee barattu immoo qophaa ishee teessee baratte 62 baati. Intalli koo Maaloo. qaxalee